nama gaddisiisaa gadda onnee namaa cabsu dhugaa waaqayyoo misirroo heerumtee misirrummaa isheetillee osoo fixatin karaa biyya arabaatti imalte dhumti ishee immoo gadda ta'e baay'ee nama gaddisiisa. Haati gadditee imimmaan roobsaa jirti. Waaqayyo dhugaa ishee habaasu. Nageenyi faraarri waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota fardiftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyoon nagaa koodha. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Obboleettii keenya asirratti ilaaltan kuni misirroo taateeti kara biyya Saudi Arabiyaa kan deemte jechuudha. Heerumtee ji'a sadaffaatti kara biyya Arabaa deemte jechuudha. Maaliif heerumtee bultii ijaarrattee kanumarra immoo guddannee bultii keenya sirriitti guddisnee waliin jiraanna jechuudhaan abdii ishii gara fuulduraa ilaaltee hawwii ishii gara fuulduraa guuttachuuf jecha abbaa manaa isheetiin walii galanii wal fuudhanii ji'a sadaffaatti kara biyya Arabaatti imalte jechuudha. Erga imalte yoo maaltu ishee mudate baay'ee nama gaddisiisa. Akkuma beektan hundi keessanuu Saudi Arabiyaa keessatti ijoolleen keenya obboleeyyan keenya baay'een isaanii du'aa jiru jechuudha. Du'aa turanillee lubbuun isaanii darbaa jira sababa hin beekamne jechuudha. Obboleettiin keenya kunis akkuma argitan dhugaa baay'ee nama gaddisiisa wanta onnee nama cabsuudha. Haati isheellee akkuma ilaaltan onneen ishee cabee guggubattee akkasittiin bo'aa jirti jechuudha. Saudi Arabiyaa deemtee waggaa tokko booda kan rakkinni ishee mudate jechuudha. Mana keessatti warra bira hojjettu ijoolleen isaanii keessaa ijoollee tokkotu dhukkubsataan jira jetteedhaan kaa bilbiltee maatii isheetitti abbaa manaa isheetitti yeroo haasoftu sababa sanii fi hin beektanni mana baay'ee keessa jechuudha. Warreen mana ormaa keessa jirtan hin beektan hundi keessanuu mana baay'ee keessa ijoollee isaanii keessa ijoolleen dhukkubsataan hin dhabamanii jechuudha. Kanaaf namni tokko immoo maal godhaa wanta hin taanetti amana jechuudha. Waan hin taanetti wanta amlikoo wayititti amananii akkas na fakkaata. Kanaaf maal ta'anii yoo isheen duute daa'imni keenya fayyitii jedhanii yeroo haasa'anii yeroo wal mari'atan dhaga'ee jira jettee abbaa manaa isheetti dawwaltee himtee jechuudha. Ergasii immoo xiqqoo turtee maal godhanii ajjeesuuf jecha manatti itti cufanii jechuudha. Manni natti cufameera na dhaqqabaa yoo dandeessa mana kanaa na baasaa jettee iyyattee abbaa manaa isheetti illee iyyattee turte jechuudha. Garuu karaa biiroo biyya keessa jirutti illee deemanii ergaachi deemanii illee furmaatan arganne warri maatiin ishee bira teessu deebii hin deebisanii jechuudha. Kanaaf obboleettiin teenya tuni achittiin lubbuu ishii dabarsan jechuudha. Achitti manatti cufanii ajjeesanii jechuudha. Ilmoo ofii fayyisuuf jecha lubbuu ishii baasanii jechuudha. Erga ajjeesanii booda yoo diraamaa hojjetu dhugaa waaqayyoo baay'een isaanii akkas godhu jechuudha. Erga ajjeesanii booda mana fincaanii keessa galchanii nama ajaa'iba dhugaa waaqayyoo. Mana fincaanii keessa galchaniitu shaashuma ishee kan isheen qaama isheetti niqatu kan sibiilli mukti itti eenyu jedhu hin jira mitiire kan bishaan ittiin gamadiin irratti rarraafamu jechuudha. Isarrattiin shaarbi ishii hidhanii akkanatti of ajjeeste kanaan of fannistee of ajjeeste jedhanii diraamaa hojjetan jechuudha. Waaqayyo garuu hin arga. Namni hin argu malee waaqayyo hin arga jechuudha. Hojii isaanii hunda waaqayyo hin arga. Dhugaa dubbachuuf dhugaan namaa ooltee bultii malee hin baati. Dhokattee haftu. Dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedha Oromoon mammaakuu. Kanaaf dhugaan tun immoo hin baati malee dhugaan miskiinaa dhugaan hiyyeessaa hin baati osoo hin baane hin haftu jechuudha. Waaqayyo immoo adabbii isaan irratti baay'isa isaanillee jechuudha.
obboleettiin teenya ka baay'ee tokko nama gaddisiisti dhugaa waaqayyoo. Maatiin ishee yookaan reeffa ishee ilaalee boo'ee awwaallatee garaan isaanii hin ciifne achittiin awwaalamteerti jedhanii dhoksanii jechuudha. Akkamittiin awwaalan? Achitti akkamittiin awwaaluu danda'an? Baay'een isaanii yoo du'an illee reeffi kara biyyaa gala. Akkamittiin isaan immoo achittiin awwaalanii? Awwaalamtee jirti jennaan. Maaliif sababni isaa jennaan deebiin qaban awwaalamteedha malee jechuudha. Maatii gaafiitti ta'e jechuudha. Kan gaafiitti ta'e kanaadha. Kanaaf uummanni keenya akka sagalee naa ta'an, sagalee naa ta'aa jettee haatikaa obboleeyyan abbaan manaa ishee akkanattiin bo'aa jiru jechuudha. Obboleettii teenya duutee ajjeesaniiru. Erga duutee immoo reeffa ishee kara biyyaatti fudhannee reeffa ishee ilaallee boo'inee awwaallannee garaan keenya haa ciisu jedhanii haati akkasittiin ilmoo ishee misirroo ishee mushurraa ishee gadhiisee heerumsiistee haa jijjiiramtu jettee immoo erga jijjiirama jettee biyya Arabaa deemtee akkasittiin immoo yoo haftu baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa waaqayyoo baay'ee nama gaddisiisaan baay'een gadde jechuudha. Akka nama tokkootti baay'ee nama gaddisiisa dhugaa. Keessattuu gadda maatii baay'ee nama gaddisiisa. Abbaan manaa ishee illee dhugaa dubbachuuf baay'ee na gaddisiisa jechuudha. Maaliif hawwii guddaa waliin qabna. Gara fuulduraa hawwii baay'ee waliin haasofneetti wal biraa deemne jedhee baay'ee tokko gara nama nyaata haatillee akkasuma baay'ee dhugaa waaqayyo dhugaa ishee haa baasu. Mi warreen viidiyoo kana argitan sheer godhaa dhugaa waaqayyo sheer godhaati. Obboleettii teenya sagalee haa taanu jechuudha. Hundi keessanuu laayik sheer godhaa. Sagalee haa taanuu fi maaliif yookaan isaan sobanii awwaalle jedhu hin awwaalanii jechuudha. Awwaalaniiti miti yookaan immoo isaan beekatiif awwaalle jedhan jechuudha. Bilbila isheerraa fudhatu maal jedhu yookaan immoo ajjeesuu dhiisuullee danda'u, lubbuun illee jiraachuu dandeessi. Maaliif jedhaniidha malee reeffa ishee kan irra ga'ee argee tokkollee hin jiru jechuudha. Maal akka taate maal akka godhan namni irra ga'ee hin jiru. Kuni hunduu sagalumaan bilbilumaan akkana taate duute awwaalamteerti kana kan isaan dhaga'an jechuudha. Kun immoo gaafii guddaa namatti ta'a jechuudha. Egaa duute immoo reeffi ishee dirqama kara biyyaa maatii isheetiif galuu qaba. Sheer godhaatii warreen sagalee ta'an TikTok irratti illee warreen sagalee ta'an kan akka Mubaarak baay'een isaanii hin jiru kan nama baay'ee illee galchaa turanii jechuudha sagalee ta'anii fi ammas immoo obboleettiin teenya akka reeffi ishee illee kara biyyaa galuu sagalee haa taanuuf isiniin jedha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa waaqayyoon maalin jedhee akkan dubbadhu na jalaa bade dhugaa dubbachuuf maaliif namni karoorfatee bahee yoo namatti dukkaneessanii baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Yoo dukkana keessatti nama darban baay'ee nama dhukkuba baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo dhugaa ishee haa baasu kaa. Ijoollee baay'eedha kan akkasittiin sababan beekamneen lubbuun isaanii darbee of ajjeeste asitti of fanniste asitti akkana of goote jedhanii sababa funaananii beekaa akkas jedhanii dubbatu jechuudha. Namuyyuu jaalatee lubbuu ofii hin balleessu. Ofumaa isaaniitii ajjeesaniitu akkanattiin of ajjeeste jedhanii ofirraa buusuuf jecha akkas jedhu jechuudha. Waaqayyo immoo kan hojii isaanii isaaniif haa laatu. Namni kan facaase hammata mitiire isaanis immoo wanta hojii isaanii hin argatu jechuudha. Namni gaariis hojjetee hamaas hojjetee akkasumattiin waaqayyo kaffalaaf jechuudha. Kanaaf hunduu kan harka isaa hin argata. Garuu dhugaa waaqayyo haadha isheef illee abbaa manaa ishee obbolaawwan isheetiif illee waaqayyo jajjabina haa kennuufi baay'ee nama gaddisiisaa abjuu karaatti hafe jechuudha. Dhugaa baay'ee nama dhukkuba. Viidiyoo kana laayik godhaa dhugaa waaqayyo sheer godhaa.